Sin jedhe. Muslima jecha arabaa kee si hiikaan jira nama rabbii bitama Ani ture. hiikaa sin gaafanne hiikaa jechi hiikoo jedhu hiikaa mataa isaa of danda'a. Jecha si gaafa jecha asirra jiru kana Abrahaam muslima ture moo hin turre? Ustaaz. Agartanii yaa Muslim jamaa kiristaanonni akka kanatti dhugaa isinirraa dhussaa jiraatu. Ab Muslim waggaa waggaadhaan jechuun yaa yaa kiristaanota laa bakka Ustaaz jara bakka ani akka isaan itti koo dhugaa dheessan. Okay. ani amma Abrahaam muslima ture moo hin turre sin jedhe. ani Hin turre dhaggeeffa maal taate biliyoon? hordofaa Nde? amantaa Quraanni jedha moo hin jedhu Alshaadaay? hordofaa amantaa sanaa hin turre garuu muslim jechuun isaas keessatti Aboo rabbiif bitama jechuu muslima isaati. ture moo hin turre sin jedhe. Muslima ture moo hin turre? Nama rabbii bitamu ture bro. Dhagge yoo fudhatte fudhadhu yoo dhiste Allahu dhiisi. akbar Allahu akbar Nama Allahu rabbiif akbar. bitamu Waaqa amma ture. gizee tokko amma Nama dhaggeeffadhaa. waaqaaf Islaama bitamu jecha ture. jedhu immoo isin agarsiisan. Ande ande gizee tokko muta arginna addaan bitan ishi. Okay. Jabeessaan akwadhaa jamaa. Nama rabbiif bitamu Nama ture. rabbiif Okay. bitamu ture. Nama waaqa isaatiin Qoy bulu qoy ture. qoy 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 qoy. Waan biraa Amma hin jedhu. jabeessaan akwadhaa. Idha suuraa suuraa lammaffaa ayata 137 irratti. Een indaatirasu. Alhamdulillah. Islaamummaadha. Deebii afaan kiristiyaanaa keessaa baafna. Wallahi dhugaan isiniin jedhan. Okay. Ayyee. Okay. By the Islaamummaan way, mataa Ustaz. mataa warra mormuutu dhugaa baaf. Okay. Amma idha qaala jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Idha qaala yeroo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Ibraahimiin jedhu dubbadhu. Lahu Ibraahimiin. Rabbuhu gooftaan isaa. Aslim. Argatu yaa jamaa. Afaan Oromoo isaa dubbisi Aslim. gooftaa koo. Afaan Oromoo Qoy qoy geessaa. qoy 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 afa qoy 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 afaan Oromootti natti siif hiikatte komiti. Naaniikiin Asirra jira kun komiti. hiikamaadha nan Aslim dubbisaan. islaama ta'i jechi afaan Arabiffaatti aslim jedhu ajajami jechuu bitami jechuu akkasumas immoo Fidi kaakunnoo buli rabbiif buli jechuu. Jabeessaa afaan qabadha. Oromoo isaa Jechi baasi. islaama jedhamu jalqabumti isaayyuu rabbiif bitamuu rabbiif ajajamuudha. Afaan Rabbiin Oromoo subhaanahu isaa wa ta'ala maal jedhe baasi. Ibraahimiin aslim jedheen. Na dhaggeeffadhu qoy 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 dhaggeeffadhu amma sii deebisaa jira. Dhaggeeffadhu. Qoy. Aslim jedheen Allahu akbar Allahu akbar. Afaan Maal jedheen Oromoo isaa Ibraahimiin Rabbi dubbisaa. subhaanahu wa ta'ala. Ustaaz afaan Aslim Oromoo. islaama ta'i jedheen. Afaan Oromoo isaa dubbisaa. Qaala qaala ni jedhe. Aslamtu aslamtu islaama ajaja rabbiitiin rabbiif bitamuu isaa sin agarsiisa. Okay. Maal Eewu jedha? Idh Islaam kan qaala jedhu hin jiru yeroo rabbiin addanattiiti. subhaanahu wa ta'aalaa Eewu Ibraahimiin jedhu dubbadhu yaa Muhammad. Yookaan immoo yeroo gooftaan gooftaan kee Ibraahimiin jedhu dubbadhu. Maal jedha? Aslim rabbiif afaan butami Oromoo isaa yookaan dubbisi na ustaaz. dhaggeeffadhu. Indi Qoyi naman afaan Oromoo isaa dubbisi. qoyi Qoy qoyi naman obsa taragaagee gidduu kaati qoy muut godhadhu silkii hanga ni kennu si aslim dubbisee si fixu. islaama ta'e yookaan immoo Siniif immoo aslim nuuf dubbisaa jechuun jira inni. butamii butamii yookaan maalidha Nuuf dubbisi nun warra ajajamii rabiffan beekneef yookaan dubbisi. Warra iskiisima rabiffan kunooti beekneef. jallama nuti si qabeen jira baran aan kan Bakka fedhu dubbisi dubbisuu afaan danda'a Oromoo isaa kunooti quba jala keerra si jira quba keerra nan Mutama na quba kan qabu qoy okay akkanatti si qaba yeroo akkanatti qoy qoy bakka arabiffa qoy isaa iddoo intana irraa qabu wanti fakkaata okay maal jedha idha qaala yeroo rabbiin subhaanahu wa ta'ala jedhu dubbadhu Qoy aslim Arabiffa isaa rabbii dhiisii ustaaz. isa Qoy wanamlee afaan dhaga'u Oromoo biliyoon. dubbifadhu afaan Oromootti sii qabee jira Bakka maal si dhorki nan si dhokse dubba moo nan dubbisa nan dubbisaa cal jedhi kaashi. Cal qoy jedhi qoy sabni kun hafayyuu nama saba kana fayyisna okay Maal okay Hin afaan idh fayyinee Oromoo maal? qaala yeroo dubbisaa? rabbiin subhaanahu wa ta'ala jedhu dubbadhu Maarri akka lahu fayyitaniif isinitti himaa Ibraahimiin jirra. rabbuhu gooftaan isaa yookaan rabbiin isaa yeroo jedhu dubbadhu aslim rabbiif ajajami rabbiif bitami rabbiif buli rabbiif tole jedhi hiikka aslim jedhu jecha hiikkaa ishaan qaba afaan Oromootti deebisu. Jamaa namoonni asirra jirtan Qaala ni jedhe akkuma eenyu argaa jedhe jirtanii Ibraahim ni jedhe.